Tole nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessan miti an jira galata waaqayyooti. Nagaa kottaan turani ijoolleen baay'een keessan viidiyoo nuuf hojjedhu viidiyoo nuuf waraabinaan jettan dhugaa dubbachuuf ani viidiyoo isiniif waraabu jedhee kanan ture sababbiin isaa hedduu ulfaataadha. Deebinaanis immoo yoo nuti akkasitti of mul'isne viidiyoo irratti yookiin fi fuula FB's ta'e YouTube irrattis ta'e naasofna jennee baay'een isaanii hin jaalatanii jechuudha. Kanaaf yani baay'ee jaalatanis jaalachuu baatanis viidiyoo bahee waan haasawna jibbisiisee fidhiisee malee waan biraaf miti. Inni kan biraa waa tokkoon isiniin jedha. Akkasuma ijoolleen shamaras ta'e dhiiras ta'e warri biyya keessas ta'e biyya keessas jirtanis baay'een keenya nyaatamaa yookiin baay'een keenya gurguramaa jirra jechuudha. Sababbiin isaa shoollokeeshinii sababa shoollokeeshiniitiin baay'een keenya gurguramaatiin jirra. Haa ta'uyyuu malee isas immoo isinitti agarsiisaa isiniin jedha. Innis fakkeenyaaf namni tokko ani hiriyaa kiyyarra waan qaqqabee isinitti himaa jira jechuudha. Hiriyaan kiyya kun hedduu nama jaalatti. Deebinaanis immoo duraan mana kontiraataa turte. Haa ta'uyyuu malee immoo mana kontiraataatti ala baatee hojjechuu barbaadde ala baatee jechuudha. Shoollokeeshinii kana ergitee fi ala baatee osoo hojjetaa jirtu erga hojii eegaltee booddee shoollokeeshiniin ishiin nama sanaa ergite kunituma walii gadi daddarbuutuma walii gadi daddabarsanii guyyaa tokko hakkiti isaa yaa'u shoollokeeshiniin ishiin namaaf ergite suni viidiyoo waan ta'eef guyyaa tokko sanammoo hakkiti isaa ta'e namni ituma walitti daddabarsanii mucayyoon kuni shaaworii dhiqachuu fi wayyaa hunda baafatteetu kutaa silaa shaaworii yookiin nafa ishiitti dhiqattu seente kutaatti nafa ishii dhiqattu sana seentee yoo jettu achiin shoollokeeshinii ishiin ergiteef ni jira waan ta'eef bilbili irratti ni dawwalama kaasuu dhiiste shaaworii ni seente garuu shoollokeeshiniidhaan onlaayiniidhaan jechuudha qaama ishii bakka akka jirtutti waraabamtee shoollokeeshinii viidiyoodhaan waraabamtee osoo bilbilli ishii harka hin jirre bilbila ishii cuftee mana ciisichaa ishii keessatoo shaaworii ni seente garuu iddoo jirtu hundumaayyuu ni waraabamtee qaama ishii qullaa jechuudha. Kanaaf ani akka kiyyatti maal isiniin jechuu barbaade baay'een keessan osoo nama beektan osoo nama hin beekne calli jettanii shoollokeeshinii keessan namatti ergitan jechuudha. Kanaafiyyuu shoollokeeshinii keessan calli jettanii namaaf hin ergina isiniin jedha. Fakkeenyaaf shoollokeeshinii WhatsApp irra galee isinitti agarsiisa. WhatsApp irra galeetu akkaataatti namaaf ergan isinitti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf nama tokko irratti nayyaala haa jedhu. Shoollokeeshinii calluma jettanii namarratti yoo ergitan hedduu gaarii miti. Fakkeenyaaf kunuun argitan shoollokeeshinii kanan argitanii magariisa kana jechuudha. Isa tuttee achiin booddee bakkeen ishiin jirtu hundumtuu ni dhufaaf jechuudha. Achiin ishiin immoo ishiin viidiyoo keessa galchiteetoo abbaa sanaaf sheer goote. Gaafa sheer gootee jettu bakkeen ishiin jirtu hundumtuu itti bakkeen ishiin jirtu hundumtuuyyuu itti mul'ate viidiyoodhaan akkasitti qullaa ishii waraabamtee qaama ishii ni gurgurama jechuudha. Nama beekutti ni gurgurama. Faranjoonni immoo yookaan warroonni Itoophiyaadhaan ala jiran hundumtuuyyuu kana ni barbaadan jechuudha. Kanaafiyyuu please ijoollee Oromoo irraa of eegaa isiniin jedha. Shoollokeeshinii argitanii jirtu jedheetiin yaada. Kanaaf hadaraa of eeggadhaa isiniin jedha. Kan shoollokeeshinii kan jedhu kanaadha isiniin jedhee jira. Kanaaf hadaraa ijoollee hadaraa isiniin jedha. Annaa hedduu waan isin jaalladhuu fi kan isin qooduu danda'e turtii gaarii naaf qabaadhaa. Boonni Oromiyaatti hubidha. I know it's you, Shane. I can smell your perfume. Though Natalie was drunk on that dark night, she had recognized Shane's perfume. Even without any light, Natalie could feel Shane's presence in the room.
It has been 7 Yoo jaalatan like, share, subscribe godhaatii maatii kiyya ta'aa. Akkasuma hanga viidiyoo biraatii wal arginutti nagaanaaf ta'aa. Isiniin jedhaa. Bye bye. Hedduu isin jaaladha.